Suma tokkollee waraannamu nyaata moonkii yaadoodu deessuus waa duraan bahu humna too jabeeffadhee xiyya koo qopheeffadhe baraabonarraa bu'ee qeeransi narra bahu bineensi bineensuma tokkollee waraannamu nyaata moonkii yaadoodu deessuus waa duraan bahu humna too jabeeffadhee xiyya koo qopheeffadhe lachuutu firraa da'u. Bineensi bineensuma tokkollee waraannamu nyaata moonkii yaadoodu deessuus waa duraan bahu humna too jabeeffadhee xiyya koo qopheeffadhe lachuutu firraa da'u. Share godha ilmaan Oromoo waan qabnu walii darbanna. Share godhaati waan qabnu walii darbanna. Haala deemaa jiru walii ibsina. Hamma dandeessan share walii godhaati. Mee waan barannu kana saba keenyaan geenya. Waan barannu keenya dargaggoo keenyaan geenya. Odeeffannoo qabnu walii hirra, walii qoonna. Maalitti deemaa jirra isa jedhu kana ilaalla. Kanaafi walii hiraati dhaggeeffadhaa. Warri dhuftan baga nagaadhaan dhuftan ilmaan Oromoo. Isin jaalladhaa, jabaadhaa, walii hiraati suuteedhaati taa'aa dhaggeeffadhaa. Poolitikaan kun akkamitti deemaa jira? Eenyu geggeessaa jira? Maaltu deemaa jira? Oromoo irratti maaltu dhufaa jira? Isa jedhutaniin hamma hin dandeenye waan an beeku isin ibsu yaala. Suuta jedhaati dhaggeeffadhaa. Poolitikaan kun akkamitti deemaa jiru? Isaan isinii isana ibsuu barbaada ilmaan Oromoo. Kana walii hiraati dhaggeeffadhaa. Isa booddee gaaffii yoo qabaattan inboxinaa godhaa isiniin deebisa. Karaa keessaa walii wajjin haasa'uu dandeenya. Waan an jedhe kana karaa keessaa yoo haasa'uu dandeenya. Kanaafi ilmaan Oromoo waan deemaa jiru bara. Kanaaf jedheetan kan hin haasa'uu barbaadudha. Ofirraa gatuu qabna ilmaan Oromoo. Bahaa dhiyaa dirmannee kaabaa kibbaa dirmannee ilmaan Oromoo. Wal geenye wal bukkee dhaabannee ilmaan Habashaa, diqaalota Habashaa, nafxanyoota biyya abbaa keenyaa keessa safarti kan ofirraa badheessuu nurra jira ilmaan Oromoo. Wanti nu baasu tokko filannoo tokko iyyuu hin qabne. Isan isinii ibsuudhaaf dhufe ilmaan Oromoo. Kanaafi jabaadhaa walii hiraati hamma danda'ame walii ibsinaati. Jabaadhaa himmoona moo'ichi kan keenya biyya abbaa keenyaati, lafa abbaa keenyaati, lafee keenya, dhiiga keenya. Kana ilmaan Oromoo baga jiraattanii gaggabaabseen isinii ibsu yaala. Gaggabaabsee wanti isin ibsu yaalu har'a wanta ta'aa jiruun isinitti hima. Eessaan isinii jalqaba beektu har'a alaan gara keessaatti dhufa.
alaan gara keessaatti dhufe. Ala yeroon jedhumu Horn of Afrikaa biyya Arabaatii fi naanna'aa sana olloota Arabaatii fi olloota Afrikaa keessa waan jiranii intirestii isaanii biyya keessa fedhii isaanii fi waan isaan biyya keenya keessaa barbaadanii wajjin walitti makee walitti qabeetan akkasiin ilaalcha bal'aa argattan. Ilaalcha bal'aa akkasiin argattan yaada. Maali kun? Biyya sana keessatti maaltu deemaa jira? Ilaala ilmaan Oromoo. Yeroo lolli kun banamu gara booddeetti isin deebisu. Yeroo lolli wayyaanee irratti baramu Isaayyaas dhufe, Arabaan dhufe, Amaarri wal geessee duute. Akkamittiin kun saba tokkicha hundumtuu wal duukaa dhufe. Maaltu booddee jira? Isa jedhuun isinitti ibsa. Ilmaan Oromoo wanta humna guddaatu booddee jira. Ani kanin kana dubbadhu isin sodaachisuuf osoo hin taane akkasin wanta jiru wanta deemaa jiru bartanii itti jabaattanii ji'oopolitiksii kana aayidiyaa isaa argattanii baankoon irratti ol baatanii asiif achi akkasin ilaaltan hin barbaada. Egaa biyya sana keessatti har'a Horn of Afrikaa dhiisii biyyuma lafaarrattu baay'ee kan xinnaataa jiru bishaanii fi lafa qonnaati. Bishaanii fi lafa qonnaatu baay'ee dhiphataa jira biyya lafaarratti. Biyya lafaarratti keessumatti immoo biyya Arabaa keessatti biyya warra Yahuudii kana keessatti baay'ee dhiphataa jira bishaanii dhugaatii dhabamaa jira. Kun immoo eessatti argama yoo jettanii Oromiyaatti argama. Lafi qonnaa Oromiyaatti argama. Bishaanni gaarri qilleensi gaarii Oromiyaa keessatti argama. Ilmaanni Arabaatii fi ilmaanni nafxanyaa walii galanii biyya Oromiyaa gurguratanii fixanii. Har'a Oromiyaan cicciramtee yeroo dhumtu Isaayyaas Afwerqii harka maradheen taa'u jedhee utaalee keessatti lafa dha'e sheerii isaa fudhachuudhaaf ijoollee isaa lubbuu ijoollee isaatii qisaasaa jira. Kana booddee maaltu jira? Isaayyaas onnee isaa kana kan buubse maali? Humna isaa duwwaadha? No, miti. Istiraatejii ji'oopolitiksii naanna'aa sanaatu Isaayyaasiif humna kenne, Abiyyiif humna kan kenne. Eenyu isaan? Warra Weestiiti. Warra Weestii immoo bakka kan bu'u eenyu? Warra Israa'eltu bakka bu'u. Kana ifatti dubbanna waan barbaade haa dhufu ilmaan Oromoo. Har'a yoo ilaaltanii jarri kun falaashaan Gondoreen yaatee biyya Israa'el dhatte hundi ishee dachaatee dhuftee Finfinneedhaa. Faqaada jiru hundumaa kan baafate, import exportii kan baafatan, biildingii kana wayyaanee keessaa baqatte kan fudhatan, mana kan oonii godhan, kan lola kana kan faayinaansii godhu isaan ilaalaan waan Oromoo. Maaliif? Lafa sana barbaadu, lafa Oromoo barbaadu, Oromoo irraa duguuguu barbaadu. Gondoree Eertiraa kan akka jirutti fidanii Wallaggaa fi Iluu Abbaa Booraa, Jimma, Arsii keessa, Baalee keessa qubsiisuudhaaf qophaa'anii fixatanii jiran. Kanatti jiru. Kan ammoo kan gargaaru warri Yahudii booddee jiru. Warri Arabaa booddee jiru. Maaliif intirestii guddaa qabu. Albuudaa biyya sanaa keessaa intirestii guddaa qabu. Kanatti rakkoo kan ta'e eenyu? Rakkoo kan ta'ee jiru wayyaaneedhaa fi wayyaaneen jedhinaa jedhanii TDF Tigray Defense Forceedhaa fi wabootu kokkee isaanii qabe. Amma jara kana balleessuu qabu. Naashinaalistoota kana balleessuu qabu. Waboon biyya abbaa kootii jedhe Tigreen biyya abbaa kootii jedhe. Jara kana balleessan malee nagaadhaan biyya kana saamuu hin danda'an. Amma question guddaan hin ka'e. Isaayyaas Tigree nan balleessa jedhee jalqabe. Unfortunately jechuun akka inni hin jaallanne ta'e Isaayyaas Afwerqii dura dhaabatte Tigree. Har'a inumayyuu galagalfattee ukkee irraa kaasaa jirti Tigraay keessatti. Akka jirutti garafaa jirti. Ilmaan Habashaatii fi ilmaan Nafxanyaatii fi Tigiroota Eertiraanota warra achitti duule kana akka jirutti lafarraa duguugaa jirti Tigree. Guyyaa guyyaatti information argatu. Har'a lafa lixan dhaban. Amma yoo Tigree irratti 100% fookasii godhani waboon jabaatee karaa booddee isaan rukutu. Amma filannoo lamarratti lafa dha'an jirri kun. Either completely Tigree irratti fookasii godhanii
Waboon biyya dhufee haa fudhatuuti dura kana finna jedhanii dhufu. Or no Tigreeni lafi ishee qorqaadha waa tokko hin qabu waboo bal'eessuun nurra jira. Destinationiin keenya inni dhumaa achi. Lafi nu deemaa jirru achi. Albuudaan lafi jiru achi. Bishaan lafi jiru achi. Achi dhannaa. Kanaaf humna keenya kana gara saawuziitti gara kibbaatti gara Oromiyaatti haguuru jedhanii walii galanii ilmaan nafxanyaa Oromiyaa irratti Wallagga irratti Iluu Abbaa Booraa Baaleetti Gujiitti Arsiitti guuraa jiru Shawaatti guuraa jiru jedhu. Jalqaba Walloo rukutan Walloo completely wipe out gochaa jiru. Amma Wallaggatti darban. Wallaggaan rukutaa jiru. Maaliif jarri kun karaa booddee amma Engadda mega waa'ee geopolitiksii kana yeroo ilaallu Engadda Biden immediately yeroo taayitaatti dhufu maal jedhe Eertiraan ba'uu qabaa Amaarri ba'uu qabaa maal yoo jedhe namni hin na'e dhugaayyuutti hin fakkaan har'oo ilaala har'oo slow down godhe maaliif inumayyuu nama ergee Abiyyiin kadhachuutti ka'e Isaayyaasi pappii isaaniiti buchullaa isaaniiti lafa barbaadanitti erganii ijoollee Eertiraa isheen dhumne kana maamula kana erganii ficcisiisu. Mercenariidha Isaayyaas. Horiidhaan nagada ijoollee Eertiraa. Dhiiga ijoollee Eertiraatiin nagada. Takka Yemenitti ergaa, takka Saawus Sudaanitti ergaa, takka Sumaaleetti ergaa, takka Maalootti ergaa, takka Bokkoo Haraamitti lafa barbaadetti achitti nu ergee roodhanii ganzaba barbaada malee maallaqa fudhatee doolaarii argatee hin erga Isaayyaas. Isaayyaas irraa gulataa guddaa qabu warri Westii kun. Westii interestii Westiidha immoo fedhii Westii immoo kan bakka bu'u warra Yahudiiti. Isaani kan kana hojjetu. Amma gaa Baayidenii anuu nanna'e akkamittiin tokkichumaan kana jedhu. Waa'ee Iraaniidha araara jalqabne. Waa'ee Eertiraa kana goona jedhee yeroo inni achi as humnaan utaalu warri Yahudiidha. Qaabi slow down godhe ittiin jedhan. Kanuma kan biraan hin jiru. Maaliif humni warri Yahudii Ameerikaa irratti qabanii namni hin beekne nama siyaasaa hin beekne. Warri Yahudii Ameerikaa la bar'uu isaanii kana keessatti qabatan. AIPAC kan jedhamu jaarmaan warra Yahudiidha biyya kana kan geggeessu isaa. Bizinesii kana kan geggeessu isaa. Koongireesii kan geggeessu. Seenetii kan geggeessu. Biyya lafaa kana kan akkasitti manuuverii godhu jara kana. Jarri kuni Isaayyaasii fi Abiyyi wajjin hojjetu. Ijoollee isaanii diqaalota isaaniitu biyya keessa guutee jira. Kanaafitu Baayiden mataasaa slow down godhe. Hin qabbanaadha. Yoo kana hin beeknu jettan ani recommendationii tokkoon isinii kenna. Kitaaba American Foreign Policy, Israeli Lobby and American Foreign Policy kan jedhu dhaqaati dubbisaa. Tokko kaasaa hamma dhumaatti gattaa'ati dubbisaa. American Foreign Policy and Israeli Lobby kan jedhamu dubbisa. Completely akka jiru xaliila godhee lafa isinii kaa'a. Kana hubadhaa ilmaan Oromoo. Jara kanatu booddee jira. Isaayyaas fa'aa booddee. Isaayyaas eessa akkas onnee argatee Ameerikaa daffaree hin ba'u jedha. Onnee kana eessaa fide? Amaarri onnee kana eessaa fidde? Ifatti gumuziin akkasitti karaa irratti rukutu. Wallaggaan akkasittiin itti duultee yeroo rukuttu. Onnee kana eessaa fidde? International community warra kan international community kan harka isaanii keessa gashatanii manuuverii godhantu jiru. Kan ammoo nuyi gadi baanee dubbachuu sodaan. Waan sodaan nuuf uummanni keenya miidhamu. Har'a Horn of Africa sana keessatti dhaabi jabaa kan jedhamu biyya Arabaa fi Horn of Africa keessa kan jiru dhaabi cimaa kan jedhamu kan jara kana dura dhaabate warra Hizbullaati warra Hamaasii fi warra Ansarallaati. Jara kana sadan kan jala dhaabate. Har'a gaa Tigraayis dhalataa dhufte. Solidii kan taate organization. Borimmoo wabootu dhalate. Kana arguuf dhagahuu hin barbaadan isaan. Nama interestii isaanii dura dhaabatu arguuf dhagahuu hin barbaadan. Kanaaf dafanii dhaabuu barbaadu. Amma gaa waa'ee interestii warra Arabaatiif warra ala kana biyya keenya marsanii jiru hamma tokko tuttuqeera. Mee achi as deebinu. Biyya keenyatti yeroo deebinu biyya keenya ofii keenya yeroo ilaallu akkamitti jirra? Maalitti jirra?
kan jennu ilaaluu of danda'u of qoruu danda'u nurra jira. Warri Tigree biyya keessa akkasitti jabaatanii lolaa jiru. Diyaaspooraan isaanii gar tokkotti luucca'ee hojjetaa jira. Waboon akkasitti kophaa isaa lolaa jira. Diyaaspooraan luucca'eera natti fakkaata. Baay'ee waan luucca'e natti fakkaata waboo duukaa. Ganaa jiru. Sappoortiin hin jiru. Gargaarsi hin jira. Fedhiin hin jira. Dhibbaa dhibbatti sloogaanii tokko kaasee wal duukaa yaa'a. Mee ilaalaa har'a. Oromoon kuni tokko sloogaanii tokko jala yaa'a. Tokko kan. Lammata immoo saayintifikalii ilaaluu danda'a poolitikaa kana. Isa amma waa'ee poolitikaa yeroo haasofnu tokko common sensiidha. Common sensiidhaan abbaan fedhe gadi ba'ee deetaa kan hin qabne, faaktii kan hin qabne, tools of analysis kan dhimma hin baane, enemiidhaaf friendly kan garaagari hin baafne, callu badhee kan haasa'u fayyaalessumatu guutee ba'e. Kaan immoo inni kana beeku immoo maal godhaa? Isaan immoo dhokataniitu advaanteejii rukutuu barbaadu. Warra kanatti warra homaa hin beekne kanatti ittimu isaan gadi ba'anii haasa'u isaan immoo advaanteejii rukutuu barbaadu. Warra akkasiitu guute. Saayintifikaalii kan ilaaluu barbaadu jira. Kan immoo fayyaalessa immoo common sensiidhaan deemtu jira. Tartiiba diinaallee akka itti keenyu waliin wallaalchisan. Har'a diiyaasporaa ta'u biyya keessa ta'u hamma danda'ame diina wabootti xiqqeessuudhaan diina wabootti baay'isuu miti hojiin keenya. Har'a diina waggaa 150 nu qalee fi Eertiraatu walii galee nurratti duulaa jira. Wayyaaneen diina keenya. Garuu har'a diina keenya diina keenya miti. Garuu wayyaanee fuudhanii keessa insartii gochuu barbaadu. Amma tokko dheengaddeen haasa'a. Diinni keenya jalqabaa naftanyaadha ittaanii wayyaanee ittaanii shaabiyaadha. Eessaa fidde kana? Nama itti mejjira. Gubbaadhaa gadi itti dabarsu. Warra PPP wajjin hojjetu warra biyyoolessa maaloo jinniilessa dhaabna jedhu kanatu arreenjimentii kanatti kenna. Maaliif uummata Oromoo konfiyuuzii ittiin gochuu barbaadu? Uummati Oromoo konfiyuuzii, uummanni Oromoo hamma danda'e waboorraa diina balleessee fira horuu fi danda'utu irra ture. Har'a diinni nuyi wal duukaa qabnu wayyaaneedhaa wajjin Eertiraadhaa fi nafxanyaadha. Maaliifitu wayyaanee itti makuun barbaachise? Eenyutu barbaada akka nuyi wayyaanee itti maku? Nafxanyaatu barbaada. PPtu barbaada. Warri gaa biyya keessa dhokattee firifaarii bunaantu kuni PP kana tuquu hin barbaaddu. Kanaaf yoo wayyaaneen itti makame malee propagandaan dabarsinaafaa kan jedhutu ajajabba. Uummanni keenya kun hin galuuf. Har'a confusionii akkasiitu jira ilmaan Oromoo keessa. Ilmaan Oromoo akkasitti confused ta'aa jira. Nama uummata Oromoo confused godhu malee nama road map gadi baasee agarsiisu miti. Oromoo eliitiin bakka lama jira. Tokko nationalist groupii. Hamma danda'amee gadi ba'ee dubbachuu barbaada. Character assassinationidhaan maaluudhaan manatti deebisanii arrabsuudhaan maaluudhaan gara booddeetti deebisu. Har'a garuu eengadda baay'een gammade ijoollee dargaggoon gadi yaa'anii Habashaa wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Itoophiyaan hallayyaa halittu kan jedhu mudhii warra eliitii acabcaabii ala kana maraatu walakkaatti ishee kutan. Biyyi sun diigamuutu irra jira jedhanii baay'een gammade. Sa'aatii 2 taa'ee dhaggeeffadhee dargaggoo 3 arfan kana. Waan gaarii dubbatan dhuguma viidiyoo koo hunduma isaa ilaaltan dhumarratti ilmaan Habashaati wajjin jiraachuu hin dandeenyu kan jedhuudhaan hin cufan ta'u. Har'a garuu kun ekkoon kun yeroon deebisee dhagoo gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Har'a gaa eliitiin kun bakka lama jira. Tokko naashinaalistii amma jabaataa dhufe gaa kaampiin naashinaalistii biyyi Itoophiyaa haa diigamu kan jedhutu dhufe. Diigamuutu irra jira. Empaayirii Jibuuti irra jira warri jedhan achi as ba'an. Warri immoo opportunistii jira ammayyuu eliitiin kun. Isaaniin namichi tokko yeroo katabu maal jedha beektu? Spin doctors jedheen. Spin doctorsiidha jedheen. Spin doctors kuni maal godhuu? Fira fakkaatu.
yeroo haasa'anii naashinaalistii fakkaatu. Dubbii kana menefelu hin naannessu. Maaliif naannessu? Rizaaltiin isaa akka isaaniif ta'u barbaadu. Down the road rizaaltiin sun isaaniif akka ta'u barbaadu. Mootummaa dhaabbatu sana Oromoo saba Oromootiif hin ta'in isaan diinaa wajjin negoosheetii godhanii dhaqanii pirezidentii ta'uu barbaadu, piraayim ministeerii ta'uu, ministeera fooreen ministeerii ta'uudhaaf of qopheessaa turan waggaa baay'ee ala kanatti. Hawwiin isaanii, goomjiin isaanii kana. Eliitii akkasii guutu. Opportunistoota akkasii guutu. Yeroo hundumaa yeroo opportunitiin tokko ka'u hamma danda'ame suhinii gochuu barbaadu. Zigzaagii rukutu. Warra akkasii guutu. Warri kun egaa spin doctors jedhamu. Spin doctorsiin kun uummata Oromoo confuse gochuu. Yeroo Oromoo immoo dhufanii center city qabachuu barbaadu. Dafaniitu nutu kan godhe, inni tokko godhe akka godhe. Kirabaatii kaa'ate tachasiyaa. Yeroo Oromoo rukutamu immoo lafa isaan jiran hin beeku. Warri spin doctorsiin har'a gadi ba'an waan isin dinqu, waan impractical ta'e, waan scientific hin taane, seenaa government formation keessa waan hin jirre, waan dhaga'ameen beenne, mootummaa biyyoolessaa dhaabnaa lammiilee Oromiyaatiif dhaabna jedhanii haasa'u. Si'a baay'ee dubbadheera waa'ee kana. Wanti kun deemuu dide. Maaliif deemuu dide beektuu? PP'tu hojjetaa jira. Kanaaf hin badu. Gaafa PP'n baddee hin dhumatan. Mootummaa lammiilee Oromiyaa waan jedhamu beektu ijoollee. Eenyu lammiileen Oromiyaa? Number 1 Oromoodha. Number 2 Amaara. Number 3 Walaayitaa. Number 4 Sidaamaa. Akkas jedhee gadi bu'a. Har'a immoo eenyuun dabalate? Eertiraa dabalate. Lammiilee Oromiyaa jechuun warra kanaa jechuudha. Warra kanaaf mootummaa dhaabuu barbaadu. Mootummaan kun mootummaa Itoophiyaatii jechuudha. Lammiilee ega jedhame. Mootummaa Oromoo jedhanii hin barbaadan. Jechuus hin barbaadan. Jechuus yoo jedhanii biddeen dhabochi. Hin ari'amu hin dhabu. Hin du'u. Kanaaf lammiilee Oromiyaa kanaa warra PP itti masaajii godhu ta'anii PP'tu hojjeta kana. Uummanni Oromoo kana galagalchee ilaaluu irra jira. Eessatti dhaabdoo jedhanii lafatti dhaaban nyam deebiin qaban. Samii irratti dhaabdaa akka baranaa yeroo darbe kana Shawaa keessatti, Wallagga keessatti, Baalee keessatti eessatti taabotatu bu'eeteetu Amaarri dirreettee Oromoo guurteetti yaati. Taabota bu'a. Akka kana Hurrii keessattitu mootummaa biyyoolessaa dhaabanii godhanii Finfinnee Wallaggaatti lafaan dha'uudhaaf deemaa jiru jechuudha. Kana waan akkasii kanatu waan impractical, utopian, waan dhalli namaa amanuu hin dandeenye fuudhanii uummata Oromoo mangaagaa isaatti asii gadi dhiibaa jiru jedhu. Warri immoo common senseidhaan deeman jiru. Warri poolitikaan beekne common senseidhaan warri deeman, warri ergaa fudhatanii afarsan, warri ekkoo godhan, warri paaratiin immoo guutanii ba'an. Isaan immoo isaaf cabcabaa godhu isa dabarsu. Lammiilee Oromiyaa biyyoolessa garboolessa maaloodha waldiigessa dhaabbanna jedhu. Waan hin jirre hodeessu ilmaan Oromoo. Confusionii akka kana keessa ilmaan Oromoo gadhiisaa please. Dhiisaa ilmaan Oromoo. Waboonoo lolaa jira. Dhiigoo dhangala'aa jira. Ilaa ilaalaa. Yeroo hidhaa turre waa tokkoon isinitti. Har'a gurbaan kun looyeridha. Minneapolisin jedhu. Yeroo hidhaa turre baay'ee walitti dhiyaanna ijoollee Tigireetii wajjin. Ani itti ani maal ture? Habashaadhaa wajjin jiraachuu hin dandeenyu Oromoon bilisoomuutu irra jira jedhu. Attam akka jettaa Itoophiyaa diigdaa naan jedhu. Isin Itoophiyaadha walii wajjin jiraadhaa. Nuyi garuu wajjin jiraachuu hin qabnu jennee wal falmina halkanii guyyaa wal falmina. Gurbaan kun gadda bilbilee maal naan jedhaa? Daaneel jedha. Dhuguma Itoophiyaa sanaa wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Itoophiyaan diigamuu qabdi. Wayyaaneen dur Itoophiyaan jiraachuu irra jira jettu har'a diigamuu qabdi jechuutti kaa'e. Maaliif ijoollee yaangii jalaan ka'an warra Saalisaay Wayyaanee warra jedhaman, warra independent Tigraay warra jedhaman, warra akka Maharii fa'a, Profeesar Maharii isaantu geggeessaa jira har'a. Wayyaaneen bilisoomuu ishee nafu. Garuu as keessatti waa tokko eeggachuun nurra jira. Of eeggachuu wanti nurra jiru Oromooni
wal'aansoo Tigraay kana sappoortiin godhu ta'ennaan fuula dukkanaa itti agarsiisa ta'ennaan giluumii feesii itti agarsiisa ta'ennaan Tigraayin gara koorneriitti dhiibaa jirraa jechuudha. Wanta negotiationii senaariyoo tokko lafan isinii kaa'amu. Senaariyoo kana naa dhaggeeffadhaa suuta dhaadhi. Amma lolaa jirti Tigreen. Karaa gubbaa Eertiraatu jira. Diina guddaa jira. Karaa gajjellaa Amaaraa jira. Lola guddaa keessa jirti. Hin mooti. Gaaffiin tokko hin jiru. Garuu yoo moote biyya kana qabattee taa'uu dandeessi. Amaarri Oromoo rukutee biyya isaa ijaarratee taanaan borga nama irratti duula hin beeku. Kanaafi warri amma siniin jedhu kun warri westii kun negotiate godhanii negotiate diilii fiduuf possibly jechuu kooti. Mee senaariyoo kana fudhadhaa. Kana fudhadhaa galaa har'a taa'atii haasaa. Maal gochuu danda'u? Isaan ilaa lola kana dhaabi. Amaarri biyya kee keessaa bahu. Eertiraan habu. Isaayyaasiin nuyi setelii goonu likkiitti isa gashina. Garantii siilaan ati Tigraayin qabadhuu taa'e. Tigraayin qabattee confederationiidhaan ilaala confederationiidhaan Itoophiyaa wajjin jiraatu. Waa'ee Oromoo waa'ee maaloo kana Sidaami Amaarri dhukkee irraa baasee haa qabatu saawuzii kana interesting keessii eegama biizinesiin keessii eegama ati akka barbaadde aksesii argatta ati biyya kee qabadhuu taa'ii confederatiidhaan jiraadhu. Eertiraanis yoo barbaade confederatiidhaan dhufuu. Isaayyaas yoo probleemii ta'e Isaayyaasiin hin qabna biyya kee immoo si ijaarra yoo jedhan wayyaaneen hin disinitti fakkaata. Gees eenyutu disadvantage qabaata? Waboon kophaasaa loluutti ka'a jirta jechuudha. Yoo immoo gloomy face fuula dukkanaa itti agarsiisuu baate jabaadhaa isinii wajjin jirra. Isinis nu gargaara. Diinni keenya tokko differensii keenya booddee deebinee dubbanna. Yookiin individuaalota yookiin groupiidha kan kana nu godhe isa booddee haasofnaati. Giddiin hin jiruuti jabaadhaa nuyi addanaa lolla Amaara. Isin immoo gudbaadhaa dhokkeerraa nu kaasaa yoo jedhani jarri kun confidence qabaatanii inumayyuu diilii warri westii kun fidanii teebelii irra isaanii kaan hallayyaatti gadi galaa jechuu danda'u. Maaliif abdii argatu kaa gajjallaa kana? Oromoo malee gaaraantii argachuu hin dandeessu wayyaaneen. Tigreen cirraasha Oromoo malee jiraachuu hin dandeessu. Maaliif Oromoon Amaaraa wajjin ta'ee Amaarri Oromoo rukuttee jilbeenfachiiftee biyya sana fudhatteennaan the next morning akaafaadhaan guurtee Oromoo dhattee irratti dhangalaasuudhaaf deemaa jirti. Kanaaf interestiin isaanii isaan Oromoo jabeessanii akka Oromoon biyya sana fudhatu barbaadu. Yeroo hundumaa kana nun jiru akka Oromoon biyya sana dhuunfatu nagaadhaan jiraachuudhaaf. Even Tigraay bilisummaa yoo argate iyyuu biyya sana keessa nagaadhaan jiraachuudhaaf Oromoon biyya sana qabachuutu irra jira. Conclusionii kanarra ga'aniiru jarri kun. Kana deeggaruun nurra jira moo? Nyaaratti guurree warra PPF warra Shaabiyaa Awdaldaayii warra Shaabiyaa kana yaada isaanii fudhannee huuruutti dhiibuun nurra jira. Fuunee diina keessatti mallatteessinee akkasittiin katabnee baasuun nurra jira. Baay'ifnee of eeggachuu qaba. Analysiisiin keenya scientific ta'uu qaba. Faaktiidhaaf evidensiidhaan wajjin jiraachuutu irra jira. Gara fuucharii gara roadmappii kan ilaalu ta'uutu irra. Roadmappii kana immoo scientifically analyze gochuu dizaayinii gochuu danda'u nurra jira. Calluma jennee warri biyya jirtu lubbu isheen kaan lubbuu ishee sodaatti isheen kaan firifaarii nyaatti achi as ergaa isaanitti ergan fudhannee awwaajessuu nurra jiru. Of eeggannoo guddaa gochuu nurra jira isiniin jedha. Kanaaf yaalmaan Oromoo dhaggeeffadha. Yaalmaan Oromoo isinitti ta'e yoo politikaa kana common senseidhaan geggeessina ta'e hin banne. Yoo suuta jennee politikaa addunyaa kanaa wajjin walitti qabnee ilaalle politikaa biyya keessa deemaa jiru gruupii walitti dhufu gargar ba'u wajjin ilaaluu dadhabne biyya keenya bada. Yoo dandeenye garuu biyya keenya kana ceesisuu dandeenya. Oromiyaa walaboomte, Oromiyaa biyya ishee dhaabbatte, Oromiyaa gaara irratti ol baate, Oromiyaa UN keessatti alaabaa ishee fannifte, Oromiyaa ishee hawwinu sana arguu dandeenya. Ilmaan Oromoo. Yoo kana ta'uu baate common senseidhaa fi warra gruupiidhaan gandaan organizing wal gootee uummata Oromoo akkasittiin maammasaa fudhattee asii fachi laattu kana ishee duukaa yoo finne baduu keenya ilmaan Oromoo. Kanaaf har wabootu jira, waboo deeggaruu nurra jira. Waboo gargaaruu nurra jira.
Waboon immoo akka isaan completely Oromiyaa walaaba ta'e ijaaruudhaaf dhiiban kana dhiibbaa irratti gochuu barsiisuu kitaaba binnee fi erguu bukkee dhaabachuu maallaqaan inerjiidhaan waan qabnu hundumaan isaan bira dhaabachuu danda'u. Fiichariin keenya ijoollee yaangii kana anarra geggeessuu hin danda'u galuu hin danda'u eenyu baay'ee eliitiin akkan ala kana jiru dulloome dhume ilmaan Oromoo. Ala kana hooma tokko neeginaa yaa wabo. Inni ala kana jiru yoo galee komfortii isaatiif jireenya isaa jiraachuudhaaf gala. Si gurguree jiraachuu barbaada. Of eeggadhu. Warra naashinaalistoota wajjin dhaabadhu. Waan biyya kee ijaaru duwwaa irratti xiyyeeffadhu. Kana duwwaadha kan nu baasu ilmaan Oromoo. Yoo kanaa gadi bineensolii kana mee ilaala. The enemy of my enemy is my friend jedhee yeroo naasa'u Tigree wajjin dhaabachuu baay'ee chaalenjiitu gadi yaa'e. Emotionally, common sense dha warra deemanii. Maaliif Ameerikaan ICC wajjin dhaabate? Maaliif Makeen dhaqee Baagdaadiidha wajjin al-Baagdaadiidha wajjin against al-Bashar dhaabatee Asadii wajjin warra wallolanii wajjin warra tiruu namaa baasee nyaatu wajjin maaliif allaayii godhan? Maaliif Osama bin Laden wajjin dhaabatanii Sooviyetii dhaqanii lolan Afgaanistaan keessatti umarratti walitti hin deebine? Meelaala maaliif Saddam Hussein wajjin dhaabatanii Iraanii lolan? Eenyutu Saddam Hussein rukutee buuse? Isaanuma kanatu rukutee buuse bini? Isuma dheengadda ture fuudheetanii akka enemy of my enemy is my friend inni jedhanii dhugaa ta'een isinitti agarsiisuu barbaada. Poolitikaan addunyaa akkasittiin deeman maan Oromoo. Waa'ee Tigree booddee haasofna. Isaanii wajjin walitti deebine yookiin araaraan fixuu dandeenya, yookiin compensationidhaan fixuu dandeenya, yookiin warri kana godhanii dhufanii firdiitti dhiyaachuu danda'u. Waan baay'ee jira. Optionii baay'ee qaba Oromoo. Lafa waan qabuuf, horii waan qabuuf, albuudaa waan qabuuf, humna qaba Oromoo. Humna keenya kana irraanfanna ofirratti. Nama jala suuqamuu barbaada. Alaabaa jaanxilaa namaa jala fiigi. Achi as ba'i qorri si haa dha'u, bokkaan si haa dha'u, ofii keetiin dhaabbatu, jaanxilaa mataa keetiin hojjetan. Kana kan si baasu ilmaan Oromoo. Kanaa gadi nama jala sussuuquudhaan, rurruuqamuudhaan, Isaayyaas jalallee har'allee kan Isaayyaasiin simpasaayizii godhan guutanii ba'an. Jala dhokatanii kan hojjetan. Bukoon isaanii gadi yaa'aa jira. Yaalmaan Oromoo diina kee bari. Diina kee bari. Innaa mee ilaala ilmaan Oromoo. Akkuma isiniin jedhe amma isiniin jedhe diiliin kuni seenaariyoon kun si'a baay'ee seenaariyoo kana lafaa fuudheen hojjedhu. Seenaariyoo kana yeroo hojjedhu waan faaktii jiru walitti qabeetan ilaaleetan. Egaa amma dhumarratti wayyaaneen yoo jarri kun isa seen jedhanii hin fudhatti ta'e Oromoo waboon kophaa ta'aa jechuudha. Mee ilaalaa hubadhaati. Dhuguma waboodhaaf yoo yaaddanii wayyaanee wajjin wal lolaa jechuu dhiisaa. Hamma danda'ame wajjin dhaabannee jara seexana kana lamaan ofirraa kufifnee kana booddee jaraa wajjin walitti deebina. Cittee haa baatu isheen isaan kan isaan barbaadan biyya isaanii ijaaruudhaaf kan isaan barbaadanii biyya Itoophiyaan sun Amaaraa wajjin dhufee akka isaan hin lolle. Amaaraa wajjin dhufee akka isaan hin lolle immoo yoo Oromoon olaane duwwaadha kan jedhu konkuluuzinii kanarra ga'anii wayyaanee warri Tigree. Kanaaf nuyi hamma danda'ametti waboorra diina xiqqeessuudha malee wabootti diina baay'isuun nurra jiru. Kana sammuu keenyatti haa qabannu, haa barannu, haa guddannu, upgrade of goonu, kitaaba dubbifnu, international politics akka inni itti adeemu, geopolitics akka inni itti adeemu, baruun nu jira. Turn and twists kan hiccups attamittiinitu kana hundumaa peace and bits walitti fidnee ishee ciccittuu kana walitti gaxxabnee walitti susuphine rizaaltii gaarii akka inni nuu baasu akka gaariitti nuu galu akka itti nuu galu goonee dhiyeeffachuu attamitti dandeenya. Diina keenya secaanii attamitti baruu dandeenya. Kanaaf nu gargaara dubbisuun, haasa'uun, poolitikaa tolereetii wal gochuudha. Viyuu kana hundumaa walitti fidanii haasa'u. Naa bilbila maaliif akka jette naan jedha. Taa'een isinitti himu. Inni tokko garuu maal jedha? Oo Daanielitti naasee siin jedha. Hin dhaggeeffatin. Hin dhaggeeffatin. Hamma irraatti on dogoggorre har'an dogoggora. Viidiyoo kun hunduma isaa laala.
hamma irrattoon dogoggorree ani waaqa jechuu koo miti. Garuu hamma hin danda'uun irratti hojjedhu. Hamma iji koo na dhiiguttan irratti hojjedhu. Kanaaf naa gala. Kana caalanis guutanii ba'an. Isaaniinis gaafatu. Waan an jedhuuf waan isaan jedhan walitti fidii ilaali. Wal bukkee qabii ilaali. Bari baradhu wal barsiisi. Kana duwwaan akka nu baasu. Kanaa gadi hin bannan waan Oromoo. Kanaafi baay'een isin jaalladhaa. Emotionally ta'een dubbadhe. Ta'utu immoo narra jira. Yeroo Wallagga akkasitti dhufu, yeroo Shawaan akkasitti dhufu, Gujiin akkasitti dhufu, Harargeen, Baaleen, Arsiin, biyyi keenya akkasittiin doogaa madii yeroo inni ta'u, Shaabiyaan, ilmaanni Shaabiyaa ijoollee keenya kaampiitti galchitee warratti hattuu har'a beeta mangistii jalaa firifaarii funaantu kanaa wajjin uummata keenya warri ficcisiifte har'a immoo deebitee nutti dhuftee kunoo Wallagga keessatti nu fixaa jirti. Kanaafanini ilaa haadha kee gudeedamurra, obboleettii kee gudeedamurra, gadameessa isheetti bizmaara akka ijoollee wayyaanee bizmaara itti naqanii xaxarii lafarraa dhagaa fuudhaniitu gadameessa ishee bananii itti gashan. Akka kun obboleettii kee irra hin geenye, akka kun haadha kee irra hin geenye, akka ijoollee obbolaa gadi fuudhanii si jalaa hin rashan. Kanaaf jabaadhu, irratti dammaqi. Experiensiin isheen saseen wayyaanee irratti goote, isheen eengadda begii keessatti, daamii keessatti, dambidolloo keessatti goote, isaseen Gujii keessatti goote yaadadhu yaa ilmaan Oromoo. Diinni keenya ilmaan Habashaati. Diinni keenya nafxanyaadha. Nafxanyaa wajjin immoo warra mootummaa ijaarranna jettu kana akka isheen diina taate bari. Amaaraa wajjin mootummaa ijaarranna, lammiilee Oromiyaa wajjin mootummaa ijaarranna warra jechaa jirtu kana badasi iji kee habadu jedhin. Kana duwwaadha kan itti jechuun sirra jiru ilmaan Oromoo. Amaaraa wajjin mootummaa ijaarranna, kaayyoo adda bilisummaa Oromoo, kaayyoo nu itti duune itti hidhamne obbolaan keenya itti dhuman, kaayyoo sana keessa kan hin jirre gadi fuudhanii haasa'aa jiru jirre. Kanaaf of eeggadhaa jedhaani. Kanaafi akeekkachiisa itti kennaa. Warra xibaartu kana waa tokko poolitikaa iyyuu hin beekne. Warra PP irraa fuutee arraaggabdu kana afaan ishee nu qabsiisaa. Jabaadhaa Waaqayyoo sinaa eebbisu. Republic of Oromiyaa ni dhaabata. Tas ilmaan nafxanyaati wajjin jiraachuu hin dandeenye. Never ever hin danda'amuu. Nafxanyaadha wajjin biyya tokko keessa jiraachuu hin dandeenye. Hin galti biyya ishee darsa ishee guuttattee baddi biyya keenya. Jabaadhaa himmoo.